Barreeysan namoota hedduudha. Hayyoota Faransaatii fi Ameerikaa jidduu hayyoota hedduu nabirraa haasawuu qofa osoo hin ta'in kitaaba siiraa Hayaatu Muhammad jedhanii, salawaata illee hin qabu, kitaabni isaa Islaamaatu itti godhe, Hayaatu Muhammad jedhee katabe tokko. Anuun hin qaban ture tarjamaa isaa. Jiruu Muhammad jedhee katabe tokko. Dhaloota irraa ilaa nabiin du'utti sallallahu alaihi wasallam. Kitaaba san deebisanii Islaamii tarjamaa godhate. Irra bareedaa kitaaba katabamee ta'e. Amma isinii galee, jiruun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hayaanni isaa, seenaan isaa irra qulqullii seenaa arafatha al-insaaniyya ilmi namaa beekeeti munzu nash'atihaa, eega ilmi namaa duniyaa tanarratti argamee jechuudha. Fastahaqqa sallallahu alaihi wasallam, nabiin haqa godhate, wasfa Allaahi tabaaraka wa ta'aalaa, waan Rabbiin Qur'aana keeysatti isaan fakkeeyse san, wa innaka la'alaa khuluqin aziim, jecha Rabbi, fakkii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keeysatti isaan fakkeeysan, ati haala guddarra jirta, haalaa amala ulfaatarra jirta ka Rabbiin je'een san dhugaa godhate nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Akkamitti ma'ragiin hammana ga'u, Rabbi biraa faaruun hangana geessu nabiif kennamte jechuu yoo barbaade, seenaa yoo'uu taariika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akka gaariitti hubachuudha. Haqa godhate waan Rabbiin isaan je'e san nabi alaihi salaatu wassalaam. Wakaana kamaalu akhlaaqihi, haalli Nabi Muhammad guutuu tahuun, daliilan alaa nubuwwatihi, ragaa nabiyyummaa isarratti ragaa taate. Haalli isaa eybii takka dhabuun ragaa nabiyyummaa isaa taate jechuudha. Kuni waa namaami boo, kuni malaayikuma Rabbiitiin jedhanii nama tokko hoggaa irraa ajaa'ibte. Obbo, kun waa namaami hin jettuuni. Hogguma laalte, haala amala Nabi Muhammad laalte sallallahu alaihi wasallam, haala amalli isaa sun bareeduminni ragaa tahe nabiyyummaa isarratti yaa. Lidhaalika aamana alkathiiru binubuwwatihi, achirra haala amala Nabi Muhammad kanarra dhaabbateet namoonni hedduun nabiyyummaa isatti amanan. Ba'da an shaahaduu haadhihi al-akhlaaq, eega haala Nabi Muhammad kana arganii, bi'a'yunihim, ija isaaniitiin jechuudha. Haala amala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ija isaaniitiin wayta argan itti amanan. Qorataa turanillee ammas. Kitaabni durillee fakkeessaa ture beek. Waa'ee nabii keenyaa fakkeessaa ture sallallahu alaihi wasallam, nama akkam akka ta'e kitaabni durillee mallattoo kennaa ture. Mallattoo sanirra dhaabbatanii akka nama nabi qoratu odoon amanneewu, namoonni tokko tokko ka dur waa beeku qorannoo san nabi irratti deemsisaa turan sallallahu alaihi wasallam. Namni Yahudaa tokko waa hunda haala Nabi Muhammad qabu sallallahu alaihi wasallam haala hunda irraa argeetiin, tokko immoo arguu dhabee qoradhe jedhu. Nabi alayhi salaatu wassalaam waan irraa liqeeffate. Baay'ilamaan baay'ilama godhamee baay'ilamni beekama irratti nabiin waa irraa liqeeffate sallallahu alaihi wasallam. Osoo baay'ilamni sun hin gahin guyyaa 3 moo 4 dura dhufe namtichi. Namtichi kun dubbi barbaad manni karaa keessa jedhan. Dubbi barbaad ni beektaa? Nama dubbii kadhatu manni isaa karaa keessa jedhan, gaafa baadiyyaati gaa, magaalatti silaa manni hundi karaarraa. Mana karaa keessa ijaara dubbii barbaadu kun. Maa mana kiyya tuyte jedhu. Namni karaa deemu beeyladaan mana kiyya maa tuyte dubbii kadhata. Nama dubbii kadhatu jira. Dubbii kadhaa dhufe. Odoo baay'ilamni hin gahin dhufee nabii keenya bira dhaabbatee sallallahu alaihi wasallam, aboo Muhammad jee bar. Isin warri Banii Abdul Muxxalib kun horii namaa galchuun beeytan, ni rinciccan, horii namaa ni duubatti harkiftan, horii kiyya naa galchi jee bar. Lolee amma namtichi kun. Maal jee nabi sallallahu alaihi wasallam? Aboo, guyyaan hin geenye bar jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Aboo, guyyumti baay'ilama keenyatu baay'ilamni keenya hin geenye jee. Hoggaanan jecha ulfaataa kana je'e, Umar lafaatti fiige du. Dhiisi jeen nabiin sallallahu alaihi wasallam. Inna li saahibil haqqi maqaalaa. Abbaan leeccalloodha waan fedhe dubbata, dhiisi jeen nabiin sallallahu alaihi wasallam. Deemi, horii isaa kafaliifi, itti irratti dabaliifi, hanga dur irraa fuune sanirrallee ida'iifi kafaliif jeen. Deemee kafaleefi, Umar harkuma isaatiin saffareefi, kana immoo nabiitu sii ajaje, hangan an si mufachiise saniif, amma gartee, hangan an si mufachiise saniif nabiin sii dabale jeen sallallahu alaihi wasallam. Maal barate namtichi kun amma? Nabi Muhammad obsa qabaa ja'amee oduu dhagaye san irratti mokkoree dhufee duuba. Akkas tahuu arge duuba. Ni islaamawe duuba. Irra hedduun haala Nabii keenya Muhammad sallallahu aleyhi wasallam laalanii islaamawan. Ijaan arganii yooawuu qara'anii ow qara'uu anhaa yooawuu haala isaa san qara'anii ba'da wafaatihi eega Nabiin du'ee sallallahu aleyhi wasallam. Warri ijaan arge haala amala isaa argee itti amane. Warri ijaan Nabiin argin aleyhi salaatu wassalaam seenaa san qara'anii seenumti bareedduun sun gama amantiidhaa isaan finne jechu fidde. Haala amalli keenya, hujiin teenya waan nama harkisurraayi. Hujiin teenya waan nama fageessurraayi. Hujiin teenya yoo tolte akka ummata Islaamatti namoota biroo harkifna nuti. Odoo afaanin itti hin dubbanne hujii bareedduu qofaan amantii nama tokkoo jirjiiruu dandeenya. Yoo haalli keenya bade immoo nama alaa fiduu dhiisi ka as keessa jiruu ni baafna. Beektaa? Kunuu ni baatu. Kanummaan mana seenee jiru kunu haala amala hamaan kanaa'uu ni baasa. Nabi alayhi salaatu wassalaam warri isa ijaan hin argin ka seenaa isaa qara'e Nabi Muhammaditti amanan alayhi salaatu wassalaam siiraa isaa bareedaa laalanii. Wahiya akhlaaqun amaliyya zaharat fi arwa'i suwariha. Akhlaaqa Nabi yoggaa jennu sallallahu alayhi wasallam waan namni portokoolaaf jecha fafakkeessu. Namuu bara waanuma tottolchaa beeka. Uf babbareechee, haxaawee, afaan tolfatee, jecha barreeffa, jecha namarra dubbatuu deemullee katabee, hayila qaalaat waan jedhan keessaa sirreessee, kanuma kanaame. Dirli duniyaa irratti haasoo kun namni isaa katabu akka jiru beektaa? Hayyoonni jechaa, hayyoonni jechootaa, ka summii dayma keessatti awwaaluu beeku. Amma si galee summii dayma keessa awwaaluu beeku. Ati mi'uma garta malee summiin sitti hin agaramtu. Haasawa kan akkasii tumanii tolchanii kennanii fi bar warra dhadhaabbatee haasawu sana. Ati akkanuma namni ol ka'ee haasawa seete. Miskiina. Miskiina. Akkasii bar mamaa kiyya. Haasawni xabbasamee marqamee bakka waltajjii dhufa marqamee jechuudha. Uf goggodhuu jechuudha. Akkanuma kanaami portokoolli huccuutis wal qixxeeffamee gamana qabame. Ka nabii akkasii mi sallallahu alaihi wasallam. Waan namni uf goggodhuu mi. Haala amala namni leenjifamu. Hojjettoota ni leenjifamu. Beeki, haala amala irra leenjifta. Warra maamila dambanyaa qeebaluu, bakka hujii dhaabbatee nama assanaaggadu moo maal jedhanii warra hoteela dalagu hunda isaa warra nama simatu ni leenjifta haala amala irratti kun ka leenjiiti jedhaniin. Kuni ka leenjiiti. Ka nabii akkasii mi sallallahu alaihi wasallam. Waan namni leenjiin irra leenjifamee haala amala hujiidhaan lafatti argame. Fafakkeessuu osoo hin ta'in qabatamaan lafatti argame. Fii arwa'i suwarihaa irra ajaa'iba suuraa isii keessatti yaa. Fii kulli baabin min abwaabil akhlaaq bakka naamusni namaa itti barbaachisu hundatti haala hujiidhaan qabatamaan lafatti mul'ate. Fii kulli baabin min abwaabil akhlaaqi al-ma'ruufa bakka itti naamusni namaa beekkamu hundatti naamusni, adabni, akhlaaqni Nabii keenya Muhammad sallallahu aleyhi wasallam qabatamaan lafatti argame. Wa haadhaa maa sawfa nudrikuhu kana amma abbaa kitaabaa jedha. Kuni waan nuti itti dhaqqabuudhaa teenyu cinda tanaawulinaa wayta irraa haasoynu liba'din garii min jawaanibi cazamatihi ulfina nabii keenyaa sallallaahu aleyhi wasallam min khilaali almabaaxithi attaaliya qorannaa amma itti aantu akhlaaquhu, sidquhu, rahmatuhu, adluhu, karamuhu, shajaa'atuhu as keeysatti akka gaaritti bareechinee irraa haasoyna hogga san agartaa jedhe. Mabhasni itti namtichi alaammate sun Al-mabhasul awwal ka duraa haalaa amala nabiiti sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah akki naa gootan haalaa amala nabii wayta barannu haalaa fi amala keenya isarratti wal qixxeeffanna duuba. Kanuma kanaami isarratti wal qixxeessin. waan sa'aa irra wal qixxeeffatan, barnaamija irra wal qixxeeffatan hin jiru. Haala haalaa fi amala isaanii irratti sallallahu alaihi wasallam haala amala keenya asirratti wal qixxeessina. Li'annahu wa fi rasuulillaahi uswatun hasana. Nuti hidhannoon teenya nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam duniyaa fi akhiratti illee jechuudha. Haala nu duraa hanqate, haala nu duraa ir'ate, haala nu duraa golom'ate hunda asirra sirreeffanna. Sirreessaa deemna insha Allah. Sirreessaa deemna asirratti. Kamaalu akhlaaqihi, guutommina haalaa fi amala nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam. Laqad kaana rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, nabiin keenya ni tahe, uswatan hasana, hidhannoo bareedduu ta'etu. Namni nama laallatu qabaa beeke baabaa kee duniyaa tanarra. Kana wakalaabe. Biznaza yoo fudhanne, hayyoota biznazaatu jira ka duniyaa qub tokko dhaabe aana oowna qaraayise. Kana wakalaame namni akka fakkeenyatti isaan laallatu. Warra saayinsoota duniyaa qub tokko dhaabee jira ka namni fakkiif isa laallatu. Warra ispoortii jira ka duniyaa qub tokko dhaabe ka namni fakkiidhaaf isa laallatu. Fannaana yoo artistoota duniyaa aana oowna qaraayisee jira ka namni isa laallatu. Nuti hundi amma nama Rabbi rahmata godheef malee nama tokko tokko qalbii keessaa qabna warra sanirraa duuba. Kana kanaami. Maal jettan? Yoo numa dhoysine malee hayyoota takka hayyoota maal jedhaniini biiznazaa, warra gartee ikonoomii, yoo warra ispoortii, yoo warra siyaasaa, yoo warra lakkaayu waan feete, warra kana hunda keessaa nama tokko tokko nutis amma ka qalbii keessaa qabnu qabnaa. Maal jettan? Kaseef nurratti ta'e. Hin jiru? Ni jira. Fakkeenya qaba namni. Namni fakkeenya laallataa bara. Namni fakkeenya laallanni ni hin jiru beeke nama yoo gaa nama gurraan hin dhageenye, ka ijaan hin agarre taate malee. Nuti immoo fakkeenyi keenya guddaan eenyu? Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakkeenyi namni nuti amma laallannu kun duniyaarra yoo xiqqoo kana waa'ee naggadaa, waa'ee hojiillee yoo beek, moggaachi aantu namtichi kun akhlaaqni isaa tokkichuma keessaa nagaya malee 90ni zeeroodha. Akkana waggaraame. Maal irraa kana jira nama akkanatti kamii hidhatta duuba? Gariin waa sadii qaba, yoo waa afur qaba, yoo waa shan qaba, yoo waa 10 qaba, 80ni zeeroodha. Namni haala guutuu qabu, dhibbarraa dhibbatti guutuu qabu, nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana dhiifneet hidhannoo biroo tolfannee, sammuu keessatti namatti hidhannu ka biroo tolfannee, jiruu teenya keessatti bakka hedduutti dogoggorre. Bakka hedduutti dogoggorre. Nama maatii hin qabneet waan maatii nutti haasawa. Kan inni nuu jaartii kan qabne waan maatii haasawa. Intala jaarsawuu hin qabneetu ta'e jaarsa jala buluu dadhabdeet waa'ee dubartii nutti haasawa. Isa tochi guddaa hin hojjetu. Ee miskiina wallaahi. Sanamittiintu yoo siyaasaa bultii beeyt maa jaarsa jalan teenye isiin ofiifuu. Akkamitti ana jaartii jaarsa qabdu, ta ilmaan guddisaa jirtu, ta ilmaan dhiira boruu leenjisaa jirtu afaan kamiin natti haasa'uu dandeessi? Akkana waggaraafi akkamitti namni hawaasa hin qabne hawaasummaa irraa haasa'uu danda'a? Namni hawaasa hin beekne hawaasummaa irraa haasa'uu hin danda'u. Namni maatii hin qabne maatii irraa haasa'uu hin danda'u. Amma si galee haasa'uu hin danda'u, isaa balaadha. Akhlaaqni guutuun nuti itti hidhatuu qabnu kan nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yoon hin fakkeessuuf jee hogguma wajji gayyaane agartaati, boodarra dirgin billicii yoo taate nan komattu. Namni har'a jiru ka boru hin jirre, ka sa'a dura jiru sa'a booda hin jirre, waan kana hubachuu hin danda'u. Guyyaa tokko gaafa nan dhaqe akkana jedhanii jaatu. Kana wakkanaami guututti waan kana haasa'uu hin danda'u. Yoo waan kana wajji xumurre boodarra sin gaafadha, atiitu ustaaza ta'uu taatu. Ustaazi jajjabaan akka as keessa jirutti na amanatu. Amma si galee? Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam uswa hasana wa mithaalan, fakkii yuhtazaa bihi, itti hidhatamu, fi kulli shay'in, waa hunda keessatti. Nama siyaasaa tokko siyaasaaf yoo itti hidhatte, moggaa gamanaatiin farshoodha, yoo fedhe farshoo, yoo fedhe zinaa, yoo fedhe ribaa, sani haalli isaa. Takkittii san ni bareecha, takkittii sanii jecha jala deemta gamana, moo silaa akkana godhuu baate yaa obboleessoo silaa jechaatuma deemta. Nabiin keenya akkasii sallallahu alaihi wasallam. Hayyuun duniyaa ati duniyaa irraa lakkooytu kun hundi isaa akkasii. Ir'uudha ilma namaati hanqina qaba. Waan bareedduu inni keessaa tolche galatoomi jechaatuma ta golophatte komataatuma jiruun akkasuma deemti. Namni haala isaa haalaa amala isaa dhibbaa dhibbatti faarsan Nabi Muhammad malee hin jiru sallallahu alaihi wasallam. Tana amanaa tun waan aduwwiin irra walii gale gad deemee laallatu. Nama Nabitti amane qofa osoo hin ta'in sallallahu alaihi wasallam waan namni hin amanin haasawe. Kitaabni silaa waan dhumu hangasitti malee fasliin takka ta uf dandeeyse jira. Warri dhihaa maal Nabi Muhammadiin ja'an ka juudu. Hayyoonni dhihaa. Hayyoota dhihaa hogga jennu hayyoota sammuun isaa histiidhaan hin jeeqamin. Qomti isaa jibbannaan hin jeeqamin. Hayyoota hundaami. Hayyoota sammuun fayyaa qabu, hurriyyaa qabu, akka fedhetti bulu. Hayyoota ruuhiin isaa jibbannaa hin qabne, nama dhiibuu hin qabne, qalbiin isaa fayyaa qabdu. Hayyoonni sun hundi ulfinaa fi guddina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ragaa bahan. Kitaabni kun gama xumuratti ni qaba. Guyyaa Rabbi nu xumursiise arguu dandeenya. Ammoo dura bu'ee akka ija banatti gurra isin haa seenu. Gurra isin haa bu'u. Fakaanat akhlaaquhu haalli Nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam misaalan fakkeenya ta'e lilfardi nama dhuunfaatii fi wal jamaa'a gareefis yaa. Waan nama tuutaa qofaami. Tokkichi namalleen fakkii irraa argata. Tuuttilleen fakkii irraa argata. Akka dhuunfattillee akka gareettillee fakkii ilmi namaa itti hidhatu. Wa daliilan akiidan ragaa qabatamaa tokko alaa nubuwwatihi nabiyyummaa isarratti sallallahu alaihi wasallam. Haala amalli nabii kun sallallahu alaihi wasallam dhugumaan namtichi kun nabiyyiidha jechuudha nama agarsiise duuba. Hogga haalli isaa waa hunda keessatti hanqina irraa dhaban, abadan ilmi namaa akkana ta'uu hin danda'u, namtichi kun dhugumaan nabiyyiidha waan nama jechisiisu irraa argatan. Faqad istataa'a Nabiin keenya ni dandahe sallallahu alaihi wasallam bil manhaji rabbaanii karaa Rabbii alladhii uuhiya ilayhi ka Rabbiin gama isatti wahyii godhe san qabatee an yabniya ummatan ummata jaare min laa shee'a zeeroo irraa kaasee jechuudha. Ummata laa shee'a ta'e ka huma takka hin ta'in jaare, hadaaraa jaare Nabi sallallahu alaihi wasallam. Biyya jaaree bar. Akka biyyattis biyya jaaree beeka. Akka ummatattis ummata jaaree beeka. Hadaaraa waan maal jedhaniini silixxaanee waan jedhan. San jaaree bar Nabii sallallahu alaihi wasallam. Araba faca'aa gosaan diigamaa ta'e. Araba gosa gosatti galee abbaa gadaatii fi abbaa bokkuu tolfatee ganda gandatti cirame. Araba siyaasan isaanii zeeroo taate. Namni humna qabu miskiina nyaatu. Gosumti humna qabdu gosa taan nyaatu. Araba ikonomiin isaanii zeeroo gadi. Zeeroo gad taate. Sanitti dhufee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hunda jaare. Ummata amad 23 keessatti duniyaa aana oona qaraasise warri inni jaare sun. Waan hadaaraa jedhan, waan silixaanee jedhan, waan beekumsa jedhan, waan ikonomii naggada jedhan duniyaa qaraasise amad 23 keessatti. Akkasii bar. Bar nabiyyummaafillee itti amanuu baatu namni namni kun dhugumaan nama ulfaataadha jechuutti amaneetu. Akkasi hayyoonni ani nabiyyillee jedhee waan amanu ammoo Muhammad nama taphaatii miti jedhan. Akkasii bar. Quudhuuf qabdaa bar. Histiin maal namaa gooti? Histi irraa qulqullaa'uu qaba Habashaan obboleessoo Rabbii jaadha histi irraa qulqullaa'aa yaa akhi. Ee miskiina wallaahi. Barnoonni keenyallee nu qulqulleessuu dadhabe, ani barnootuma biyyi teekituu barattu. Anuma dhibe waa'ee isaatu. Namni waa barates akkuma namni hin baratin yaadutti yaadatu. Maaltu akkana godhe? Bakka irraa dhuganii rakkoo qaba. Jaarsa tokko akki jee koneel kana jira ni akira nama maqaa isaa himuun fedhu hedduu mirqaana narraa hin qabu, warra maarroo warra maarroo ja'a mirqaana hin qabu. Ijoollee takkaan akki jee eessa dheetan boolis mareeta jedhee dhufe jennaan, jahlaa boolis mareeta kanarraa bishaan hin dhuginaa jeen duuba. Sigalee haason okkoteen takka jirtu jahlaa moo maal jedhanii ta bishaan irraa riqicha. Ta bishaan itti qabbaneessan takka jirtu okkoteen jaala jaala moo jahla jedhaniisa jaalaa boolis mareeta kanarraa bishaan hin dhuginaa jeenii bar ijoolleedha. Kana kanaafi bakka bishaan irraa dhugan santu badeetu. Hayyoonni akkanatti amanan Nabi sallallahu alaihi ummata jaare Nabiin min laa shay'a ummata humaan hin jirre tokko zeeroo irraa kaasee. Ummata jaare Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maal maal qabatee? Waan ufii falassafe osoo hin ta'in, waan feeyla maal jedhiini feeylasoofiin tokko duniyaa irratti kaayee hordofee osoo hin ta'in, Nabi sallallahu alaihi wasallam almanhaji rabbaanii, karaa Rabbiin isaa kenne, Qur'aana Rabbiin wahyii isatti godhe saniini dandahe Nabiin ummata jaaruu. Wa an yuqiima hadaaratan, silixaanee hadaaraa jaare Nabi sallallahu alaihi wasallam, istahaala ala zamaani, ka duniyaa dadhabsiise, an yajuuda bimithlihaa, hadaaraa akkasii, silixaanee akkasii duniyaan irra deebitee fiduu dadhabde. Hadaaraa sobni keessa hin jirre, silixaanee saaminsi keessa hin jirre, silixaanee gubboon keessa hin jirre, silixaanee nama tuffatuun keessa hin jirre, silixaanee uftuuluun keessa hin jirre duniyaa tamtu jaare? Hin jaarre duniyaa bar. Ilaa irratti illee hin jaarree bar. Hadaaraa zulmiidha. Laali hadaaraa amma jirtu, silixaanee nuti duniyaan amma keessa jirtu. Hadaaraa zulmii, ta wal miidhuu, ta wal cabsuu. Laali miskiina Ukraaniyaa laali. Laali Ukraaniyaa waan isin taate miskiin laali. Duniyaan waan waliin fixxu, waan namni arbaafuu hin tolchine, arba ajjeesuu hin tolchine, nama ajjeesuuf tolchite. Hadaaraan tun amma eessaturraa, silixaaneen tun amma ta duniyaan jaarte tun eessaturraa bareedduu dame? Zulmii keessa jira, miidhaa jira, nama tuffatuu jira, nama gaqqabuu jira, amaanaa dhabuu jira. Silaa ta amantii firraa dhiisuu. Hadaaraa silixaanee akkas Nabi Muhammad jaare duniyaan takkallee nuun jaarre. Haadhihi alhadaara, silixaaneen Nabi Muhammad jaare tun sallallahu alaihi wasallam, ta islaamummaa wajji wal qabattee, diin wajji wal qabattee, hadaaraa ummataa nabiin jaare sallallahu alaihi wasallam, buniyat da'aa'imuhaa, haal utubaan isiidha, ala al-akhlaaqi, haalaa fi amala irratti jaaramte. Wanni isiin caalten kana. Wanni isiin hadaaraa biroo ittiin caalte tuni hadaaraa haalaa fi amala ta akhlaaqaati. Namni hin kijibu, hin hatu, zinaan godhu, naman miidhu, horii namaan fuudhu, hadaaraa tana ijaare Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mee duniyaa tana baatirii qabsiifadhu, qoradhu, qara'ii, dubbisi, hadaaraa akkanaa arguu hin dandeessu. Abadan. Akhlaaqa dhabe. Duniyaan waan birootiin guddatte, ikoonomiin guddatte, barnootaan guddatte, dachii fixxee ji'arratti ol yaana jedhanii, lafa tanarra koottaa ji'arraa bakka bootaa fudhadhaa jechuu iyyannaa galfachuuf xiqqumaan nu waafetu. Kana kanaaf itti nafne, maasha Allah. Lafa fagoo dhiheessan, addunyaan ganda tokko taate, aalamu qasril masaafaat. Biyyi walitti dhiyaatte, aalama wal qunnamtiin isaa laafte, asbaha al-aalamu qariyaa sagiira, ganda xiqqaa tokko deebi'e, hanguu masgiida kana keessa deebi'e, aalamni guutuun hammana deebi'e. Maasha Allah, hadaaraan tun bareedduudha. Tanan tuffannu akka nama islaamatti. Ammoo hadaaraan tun akhlaaqni keessa hin jiru. Hadaaraa zeeroodha. Akhlaaqni tokko hin jiru. Maatummaan hin jiru. Oollummaan hin jiru. Diin wanni jedhan firiin takka hadaraa tana keessa hin jiru. Haala amala wanni jedhan, akhlaaqa bareedaa wanni jedhan qullaadharraa. Yeroo duniyaan seestamni keenya ka duniyaa bulchuuf jaarre kun humna dhabee guyyaa tokko diigamuuf ta'a jettee faranjiin sodaachaa jirtu, Arabni haarawatti waan san qara'uudhaaf ori'aa jaan duuba. Jarri immoo sodaataa wanni keenya kun ama 50 fi 100 as deemu keessa haalli keenya kun duniyaa bulchuu hin danda'u, hadaaraa diigamtuudha jedhanii sodaarraa qaba warri kaaye. Arabni immoo haarawatti aliifasii aabacaasii qara'uu jira duuba. Ee miskiina Araba, wallaahi. Ufillee miskiinuma, innullee miskiinumsa, wallaahi. Rabbi jazaa isaanii haa qabalu, wallaahi.